Mikaa'el Yesuus ta'uu isaati agarsiisa kitaaba qulqulluudha. Yep. Eeshi ragaa nuu kennitaa obboleessa keenya. Okay. Ati dura eenyu jettee amanta dura sii kenna. Waan gaafatamte irratti fookasii godhi. Ragaa nuu kennitaa Mikaa'el Yesuus Kiristoos ta'uu isaa argisiisaa nuun jette ragaa nuu kenni kitaaba qulqulluurra. Sii kennaa mul'ata Yohaannisii 12. Eeshi mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa meeqa? Achirraa yoo achirraa gad dubbifatte lakkoofsa 9. Lakkoofsa 9. Eeshi mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 9 irratti qulqulluu Mikaa'el Yesuus Kiristoos ta'uusaa argisiisa kan jedhuuf ragaa nuu kenne obboleessi keenya nan dubbisa si fuulduratti. Eeshi si fuulduratti nan dubbisa akkuma argitan mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 9. Inni dhaga'amaa sagaleen kiyya daaqon. Kiristaanonni immoo tefoo. Tolesh. ዓለሙን ሁሉ የሚያስተው ዲያብሎስና ሰይጣን የሚባለው ታላቁ ዘንዶ እርሱም የቀደመው እባብ ተጣለ። ምን ተጣለ? ወደ ምድር ተጣለ። መላእክቱም ከእርሱ ጋር ተጣሉ። የማ መላእክት? የዘንዶ መላእክት። ማሊን ለኮፍሰ ሰገልናን እንጀን ያመሞ ኦልሲቂን ከማሊት lakkoofsa sagalnaan hin jenne diidoo lakkoofsa torba kunooti akkana jedha lakkoofsi torba በሰማይም ሰልፍ ሆነ። እሺ ክኖ lakkoofsa torba kuno በሰማይም ሰልፍ ሆነ ሚካኤልና መላእክቱ ዘንዶውን ተዋጉ ዘንዶውም ከመላእክቱ ጋር ተዋጋ አልቻላቸውም jedha. እሺ bakka kamitti qulqulluu Mikaa'elaa fi gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kan bakka kamitti kan wal fakkeessitame? Barreeffama kana gadi butaa daaqon gara eejjii jalaatitti gadi butaa barreeffamichi. Jedhu lakkoofsi torballee hin jedhu eessa bakki biraa bakki waaqaa fi uumamaa wal fakkeessu bakka kamime? Amma wanti hubachuu qabnu maaltu ta'e mana samiititti? Kan hubachuu qabnu dhiisitii diidoo kan hubachuu qabnu dhiisitii waan dubbatteef ragaa nu dhiyeessi. Wanna hubachuu qabnu maa nu hin beekna. Ati nutti himteeti miti kan hubannu. Waan dubbatte saniif ragaa nu dhiyeessi. Lakkisi waliin hin haasa'u akkaataa ati walii haasa'uu barbaaddu xiqqoo lola fakkaata jedhe. Hin sodaatte? Akkasumatti na sodaatu beektaa namoonni akka keetii kun sagalee kiyya yoo dhagahanii akkasitti sodaatu. Amma immoo 10tti dabarte laal dhaggeeffadha obboleeyyan. Dura lakkoofsa 9 jedhe. Lakkoofsa 9 irraa waan inni jedhe hin dhabne. Ergasii lakkoofsa 7 irra jiraa jedhe. Lakkoofsa 7 irraa illee waan inni jedhe hin dhabne. Amma immoo lakkisi waliin haasa'u. Obboleessa kiyya hiika namoota biraati. Tasgabbaa'e. Ergasii ani si wajjin hin haasa'u haalli ati haasoftu maali jedhe. Dhugaadha nama akka keetii kana sagaleen kiyya hin sodaachisa. Namoonni baay'een akka keetii kana ta'u. Ana waliin haasa'uudhaaf. Maaliif sawwaaqatu beekaan hin beeku. Maraafuyyuu sirriitti dhaggeeffadhu. Lakkoofsa 9 naan jedhe immoo amma. Maannoo lakkoofsa 10 naan jedhee daaqon. Maal jettani? Lakkoofsa 10 jedhee amma immoo lakkoofsa 10 jedhe natti fakkaate amma immoo. Lakkoofsa meeqa barbaadde amma immoo lakkoofsa meeqa sii dubbisu? 10. Diidoo. Lakkoofsa meeqa sii dubbisu? 10 jedhe. Ayyee 10 akkana jedha 10 immoo akkana jedha. Maaliifi dura 9 jedhee ergasii 7tti ol deebi'ee ergasii immoo 10tti gad deebi'e. Haa ta'u rakkoo hin qabu nan dubbisaaf 10 illee.
ታላቅም ድምፅ በሰማይ ሰማሁ እንዲህም የሚል እሺ አሁን የአምላካችን ማዳንና ኃይል መንግስትም የክርስቶስም ስልጣን ሆነ። ቀንና ሌሊት በመላእክቱ ቀንና ሌሊት በአምላካችን ፊት የሚከሳቸው የወንድሞቻችን ከሳሽ ተጥሏልና አስረቲ ዋኤ ኩፋቲ ፊ ዋኤ አንጎ ጎፍታ ፈይሳ ከ ኢየሱስ ክርስቶስ ዱበተ መሌ ጎፍታ ፈይሳ ከ ኢየሱስ ክርስቶስ ፉዴ ራወቴ ኡመማ ወጂን በክቲ ወልቅጤስ ቁልቁሉን ዮሐንስ እንጅሩ ቁልቁሉ ዮሐንስ ኡመማ ወጂ ወልቅጤሱ ሚቲ ጀልቀቡ መራዩ ሚስጥረ መለኮት ነባቤ መለኮት ከንጀኑን ሚስጥረ መለኮቲ ክርስቶስ ኤኙ አከተ ጀልቀበራ ጀልቀቤ ነመሙ ኑ በረሰ ነማ አከሲቲ ወልጀላ ደው ሚቲ ከናፍ ዲዶ ሚዩቲ ኬካሲቲ ወነት ዱበተ ሲረለ እንጅሩ አማ ዱብፍቴ ሚሬ እንጅሩ ያሲረለ ከብራይን ቀብዳ ረጋ አየዋን ሲንጀዱ ናደገካ ረጋን ቆፈን በርባዳ ነማ ለለበን በርባዳ እሺ ረጋ ናለ ጨቀፍታሬ እኮ ረጋ yoo fidde qofa si caqasa yookas sin caqasu ragaan barbaada ragaa haga amma naa kennite irratti hin jiru waan ammaati jette suni reefu maal naan jedhee obboleessi keenya irra deebitanii akka yaadattaniif maal naan jedhee qulqulluu Mikaa'elli gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha jedhe eeyyeni jennaan eeyyeni jedhe eessa mee ragaan jennaan mul'ata boqonnaa 12 lakkoofsa 9 naan jedhe dur lakkoofsa 9 irra dubbisne hin jiru ergasii torbatti ol deebi'i naan jedhe Oime waan information biraan kennini. Torbatti ol deebi'i naan jedhe takka na dhaggeeffadhu. Torbatti ol deebi'i naan jedhe. Torbatti ol deebi'een dubbise hin jiru. Ergasii immoo kudhanitti jetteerta waan kana irra deebiteeti. Takka dhaggeeffadhu. Namaan dubbatteerta. Takka dhaggeeffadhu. Itti hin haasofta rakkoon hin jiru takka dhaggeeffadhu. Ergasii kudhanitti gadi bu'i jedhe. Anuusii himaa waa ati jette. Tas gabbaa obboleessi. Ergasii kudhanitti gadi bu'i jedhe. Eegikaa jechuun aangoo wannaan irratti hin qabaatiniiti walii haasa'uu yoo barbaadde. Amma ragaa qofa waa'ee aangoo waa'ee maalii dhiisiti ragaa. Ragaa wanti sii kenneefi gaafii na gaafattee boqonnaa 12 lakkoofsa 9 siin jechuun natu dhuga deebiiti olirraa gad dubbisu wanti siin jedheefi wal qabatee waan dhufuuf malee ka duraanii san dogoggoree achi deebi'aa malee si jijjiiree 10 si deebisaa hin jiru. Amma ragaa naa kenna. Wanna haga ammaa dubbisne keessa deebiin hin jiru waan ta'eef ragaa naa kenna. Ladhagai waan kanaayyuu si hubachiisa. Obboleessa warra kootiif galanni haa ta'uuti sirriitti na barsiifataniiru. Waan ati na hubachiistu hin qabne. Ragaa naa kenna. Sitti meeraa bar. Warra kootiif galanni haa ta'uuti sirriitti na barsiifataniiru. Afaan Oromoos Amaariffas sirriitti dubbifadheellee hubachuu nan danda'a waan ta'eef ragaa naa kenna. Samaayitti maaltu ta'e achirra si gaafataa ramee walii haasofna dura. Ani samaayitti maaltu ta'ee jedhee tosi hin gaafanne maallaan jette qulqulluu Mikaa'elli Iyyasuus Kiristoos ta'uusaa argisiisaa naan jette ragaa naa kennisiin jennaan seera mul'ata boqonnaa 12 lakkoofsa 7 lakkoofsa 9 lakkoofsa 10 naan jette asirratti ta'uu isaa wanna agarsiisu tokko hin dubbisne irra deebii naa dubbise yoo jette irra deebi'ee sii dubbise. Na dhaga'ama si waan irraa hubadhe sitti maa dhageettee waan ati hubatte akkanatti himtu hin barbaanne obboleessa kiyya wanni kitaaba irratti ragaa qabdaa isiin jedhe ragaa maal hubatte jedhee si gaafadheeraa sin gaafanne ragaa wanna hubatte. Okay dhagaye mana samiititti lolliin ta'e obboleessa waa'ee lolaa sin gaafanne waa'ee lolaa sin gaafanne. Dhagaye kaasii hiikaa. Eenyutu hiiktuu si godhe ati? Mana samiititti gammachuun hin ta'e jedhe. Eenyutu hiiktuu si godhe? Si hiikaa ilaalle daffaar. ማን ነው አንተ መጽሐፍ ቅዱስን አካ ሂክቶ eenyu si heeyyame ragaa naa kennis jedhe ragaa qofa dhiyeessuudha wanni sirraa eegamu siifanii ka jetta ማን አንተ የምትፈታው ይቀልዳል እንዴ በእናታችሁ ረጋ ነው ከኔ ረጋ ቀባት ረጋ ቀባችሁ ባተ ኦፍ ጎወምሳት ይጅራድ mirga keeti maal nu dhibe no ata nama walii haasaartu kana beekteerta moo akkam naa lolaarta jedha angoomaan irra qabdaa akka na araarta. Simbeekne diidoo nama dhageeffadhu diidoo nama qulqulluu Mikaa'elaa fi waaqa isa uume addaan hin baafanne si beeke argite amma sin beekne wama feete jedhi
Lakki garuu addaan nan amala baafannee kiristaana jette. Addaan hin amala baafannee jette. kiristaanaati miti haala ta'atitti haasoftu kuni. Haalli ani itti haasa'u akkami? Ragaa naa kenni siin jedhe ragaa naa kennu qofa inni sirraa Ijoollee eegamu. musliimaa Dhumate. wajjin haasa'eera. Haala ta'ati haasoftu kun akka ijoollee musliimaati. Ahaa. Maal jechuudha? Never ever Maal jechuudha? behaviourii akkanaa Hmm. ijoollee kiristaana irraa argee hin beeku. Ahaa. Har'a bari ka. Ammoo Har'a bari har'aan booda akkanatti ilaal ragaa nama hin qabaanne akkatti fixaxxa goona. Yoo ragaa qabaatte qofan wajjin haasofta. Ragaa hin qabdu taanaan oduu durii deemtee mana keessan keessatti haasa'atta. Asitti oduu durii haasa'uun hin danda'amu. Ragaa qofaan haasofta asitti. Amma ragaa baasi. Qulqulluu Mikaa'elli Yesuus Kiristoos ta'uu ragaa nu baasi. obboleessu Daani'eel 12 illee dubbisi lakkoofsa tokko. Baaqa na Ta'ee eegi. fudhatta. Na eegi. Daani'eel boqonnaa eegi na eegi. Daani'eel boqonnaa 12 lakkoofsa tokko. Daani'eel boqonnaa 12 lakkoofsa tokko. Eeshi. ዳንኤል boqonnaa 12 ዳንኤል boqonnaa 12 lakkoofsa tokko. በዚያን ዘመን ስለ ሕዝብ ልጆች የሚቆመው ታላቁ አለቃ ሚካኤል ይነሳል። ታላቁ አለቃ ሚካኤል ይነሳል። ሕዝብም ከሆነ ጀምሮ እስከዚያ ዘመን ድረስ እንደ እርሱ ያለ ያልሆነ የመከራ ዘመን ይሆናል። በዚያ ዘመን በመጽሐፍ ተጽፎ የተገኘው ሕዝብህ ሁሉ እያንዳንዱ ይድናል jedha. Kuni qulqulluu Mikaa'el Iyyasuusidha kan jedhu andimtaa tokkollee hin qabu, barreeffama tokkollee hin qabu. Obboleessi keenya eessaa fidee akka haasa'u isatu beeka. As keessa illee hin jiru obboleessa keenya waan amma taasofte. Obboleessi kiyya Mikaa'el eenyu ati ka jettu na himmee tokkotti. Kaani jedhu dhiisiti ragaa amma jette kanaaf naa dhiyeessi. Ati ka jettu Mikaa'el malee ka jedhaarta. Obboleessa hin dhiyeessitamoo hin dhiyeessitu ragaa hin qabdu ragaa. Si dhiyeessallee si kalle. Ragaa hin qabu eenyutu hiiktuu si godhe jalqabumaa sitti mee bari carraa akkasii siif hin kennu ragaa hin dhiyeessita taate hin dhiyeessitu taanani eenyutu yoo barsiisuu barbaadde mana kee deemiti oduu durii barsiisa asitti oduu durii barsiisuu hin dandeessu asitti ragaa qofaan haasofta. Namicha akka wanna wayii jira beekta I don't know. Nama daa'ima wayii na semmoo. Ragaa qabdaa obboleessa keenya ragaa. Qoy waa wayii wanna jedhaa. Kasiin jedhu. Ragaa qabdaa. Na dhageetta eenyu maqaan kee. Ragaa qabdaa ragaa. Maqaan kee eenyu. Ragaa qabdaayi. Kana gaara taayyu. Gurri keetilleen hojjetu ijji keetilleen hojjetu ragaa qabdaa. Namni akkana ruudii si jira biyya lafaa irra. Ani ruudiidha siin hin jenne maqaan kiyya barreeffamee osoo jiru ijji kee osoo arguu maqaa kiyya na gaafatte. Gurri kee immoo osoo dhaga'u ragaa fi dodoo siin jedhu waan biraa haasa'aa jirta. Na arrabsu mirga qabda ani si arrabsaa hin jiru. Ani si arrabsaa hin jiru garuu ragaa naa kennu. Okay, ragaan qabu anini mee Mikaa'el eenyu ati na himi. Goobas irra deebi'i. Ragaa naa baasi. Irra deebi'i ragaa hin qabu ka jettu irra deebi'i. Okay, ragaan qabu mee ati Mikaa'el eenyu na barsiisa. Eeshi yeroo sadaffaadhaaf irra deebi'i ragaa hin qabu ka jedhu irra deebi'i. Ragaa hin qabuuti. Galatoomi. Mikaa'el eenyu ati naa ibsi. Galatoomi. Waan ragaa hin qabne irratti waan isaa hin beekne irratti fuudhee uumaa fi uumamaa hubadhaa obboleeyyan kiyya. Uumaa fi uumamaa bakka tokko godhee raawwateet sani immoo ana maal jedheetu na arrabsaa. Waan inni jedhe sana gowwaa takka arrabsiisa lammata ofiin of arrabsa jedhe. Waan inni jedhe sana irra deebi'een dubbadhu as taa'ee na arrabsa. Obboleeyyan kiyya silaa ka arrabsamuu qabu eenyuun odoo ta'e. Namni kun ana arrabsuu odoo hin ta'in of arrabsuu qabaayu. Qulqulluu Mikaa'elli Iyyasuus Kiristoosidhaa jedhe jaluma muree dhageessanii tureef. Amma immoo maal nuun jedhe obboleessi keenya ragaa hin qabu jedhe miyuutiin kaafatiin obboleessa keenya. Miyuutii godhadhu galatoo. Ragaa hin qabu jedhe yeroo sadii irra deddeebi'e kanan barbaadaanillee ragaa hin qabdan. Adventistiin bara
Adventistiin bara 18 maal namoota shaniin baay'isoo kan hundaa'e bara 18 wayi Ameerikaa keessatti hundaa'e. Namoota shanan tokko Nama obboleessa. ragaa naa fidi dura. Atamma waa'ee Gadi bu'i. Adventistiin namoota dhuunfatiin hundaa'e. Ameerikaa keessatti bara isaa isiniif fide daaqonnoo wannoo irra jiraattan onlaayinii irra jiraattan tak godhaatii naa fida. Namootni isaanii maqaa isaanii wajjin isinitti hima. Maqaa isaanii wajjin. Yusi waldaa namoonni dhuunfaa gadhaaban saniifuu dheengadda waggaa 200 hin guunne waggaa bara 18 wayii keessa dhufee raawwateet maal nuun jedha har'a waa'ee Mikaa'elaa nu barsiisa ka. Mikaa'elli eenyudha? Mikaa'elli Kiristoosidha. Hubadhaa obboleeyyan keenya warroon as keessa jirtan. Namni sammuu isaa hanga itti fayyadame gaa sammuun isaa sammuun kee haga itti fayyadame gaa. Fakkeenyaaf guutamaan sammuun isaa kan ga'u haga inni itti fayyadamedha. Jiraatan sammuun isaa kan ga'u haga daaqon dassuun sammuun isaa kan ga'u haga inni itti fayyadamedha. Isin galee miti? Sammuu keenya waaqayyoon baruudhaaf waaqayyoon beekuudhaaf baay'ee tokko gahaadha. Akkas godheen nu uume akka isa beeknu godheen nu uume. Namoonni dhuunfaa isinitti hin taphatin. Seexanni isinitti hin taphatin. Qulqulluu Mikaa'elaan har'a Ortodoksiidhaaf hin ibsu. Qulqulluu Mikaa'elli eenyu akka ta'e jireenya isaa keessatti tokkoon qulqulluu Mikaa'elli eenyu akka ta'e hin beeka. Ortodoksiin jechuudha. Garuu jalqabas barnoota akkasii san keessaa bayyate. Ulfaadhaa daaqon guddaa galatooma. Adventistii jechuun nama kanaan kan hundaa'e. Maqaan isaanii eenyudha? Tokkoffaa James White. Argitanii bara 1863 hundaa'e ilaala. Officially Adventist Church was officially founded founded jedhee raawwateet in 1863 1863 by several yookaan immoo namoota baay'eedhaan eenyuun isaan tokkoffaa James White tokkoffaan lammaffaan Joseph Bates sadaffaan Ellen G. White warroonni sadeen kun kan sirriitti beekamanidha. Garuu key founder jedhamanii gara jalaa kan jiru san sirriitti ilaala. William Miller ilaala. Joseph Beatty ilaala. James White ilaala. Ellen White ilaala. Isaanii gadittis immoo kan biraallee hin jiru. Afran kun asirratti kan tuqaman kun warroota maal jedhamanidha? Warroota key founder. Founder jedhee hundeessaa jedhame daaqon asumaan naa barbaadaa maaloo Ortodoksii eenyutu hundeesse? Ortodoksii eenyutu hundeesse? Orthodox was founded by ka jedhume naa barbaadame. Googiliin nun jaalanneeyyuu maal akka jedhu dhaggeeffadhaa takka. Ulfaadhaa guddaa ulfaadhaa.